Ati Yesuusi. Haati jiin jib. Amantaa isaa maal ture? Amantaan isaa Islaama. Viidiyoos bahi. Waaqayyo Viidiyoos bahi. Geggeessuu. Viidiyoos bahi kadhadhu. Maa dukkana keessan jira rafeen. Rakkoon qabu as bahi kadhadhu, maal rakkoo qabaan tokkuma. Dukkana keessan jira, dhiifama ishee. Ay, jechuun kaa viidiyoodhaan malee akkamitti kadhachuu dandeessa? Maal akkanumatti on kadhadhe, sagaleen kun jira miti? Eeni, jira. Yaa Waaqayyo Waaqa hundumaa dandeessu, guddaan maqaa kee kan geessu, hundumayyuu hin dandeessaati, beekaan si ga'e hin jiru. Yaa Waaqayyo, waan gooteef Abbaabdii. ani wallaaltuudha, Gaffii ani gaffii. cubbamtuudha. Aa, abbaabdii tokko yaame kasaaniiti ilmaadeera isaatiin isa harkuu isaa ka'u. Aboo abbaabdii, Jibraayil keessan ka'uuf deemaa, gaffiigi fila. Haa kaas. Yaa Waaqayyo Waaqa hundumaa dandeessu, guddaan maqaa kee kan geessu, waan gooteef situ beeka, waan lubbuu kana fudhatteefis situ beeka. Ani hin beeku, yaa Waaqayyo, ani wallaaltuudha. Beekaan amma kee ga'ee hin jiru. Hin dandeessaa gochuu waan hundumaa isaayyuu, yeroo isaatti eegdee waan fudhatteef situ beeka. Kan jannata namaa kennus, daandii ibiddara nama geessus situ beeka. Yaa Waaqayyo, ati lubbuu nama kanaa maari. Cubbuu isaa itti hin lakkaa'in. Mirga qulqullootaa isa teessisi. Hunduma isaayyuu waan gooteef galanni siif haa ta'u. Ameen. Yoom godhen hin kaane kaa. Inni Yoom godhe? beekaadha bar Waaqayyo. Na jechuun waan gooteef aamiin wani ja'amu eega inni lafarraa utaale waan kana kaasuu godhuu fi situ beekaa jette. Hamma Waan abbaabdii kun fudhatteef situ beeka, yaa amma Waaqayyo, hin dandeenye. Eeka, amma abbaabdii kun fira isaati. Qabrii fira kiyyaarraa maal daleeydaa itti safaatu jirtaa yoo naan jee, akkamiin ta'a amma dukkana tanatti kaasi gurbaa namaa. Haala siin hin jedhu. Hin kaane kaa. Waan fudhateef situ beeka, boqotu inni jireenya isaa. Akkami boqotaniin kaasaadhaafiin kunnoochii gad dhufe, haa boqotuufin gad dhufe. Haa boqotu, dhiisi, Waaqayyo waan fudhateef isatu beeka. Amma dubbiin akkanaa tun ammaan tana numa taati, akkana nama godhanii haa boqotuun tun numa taati, rabbii jee atummaa nutti yaadime. Yaa kaase kaaka'i jedhiin. Jibriili, maqaan isaa Jibraayil. Jibraa, yaa Waaqayyo waan si fudhateef situ beeka, lubbuun kee haa maaramtu. Jibraayil keeyjiin kaa duba haa maaramtummaa. Lubbuun kee boqonnaa argattu bakka ati jirtutti. Leesh hin ka'u. Waan fudhateef situ beeka, isatu beeka. Duraanis Yaada waan Waaqayyoo fudhateef isaa beekaa, osuma beeynu isaa fudhatee osuma beeynuu niin kaasanaan jennaaniin dhufeemi. Waaqayyotu kaasan jedhe malee natu kaasan jedhe. Eekaa, Waaqayyoo kadhadheetiin Waaqayyoodhaan kaasa jettee maqaa isaatiin. Koo maarree, ani koo Waaqayyo waan dhiiseef isatu beekaa jedheen galata Yoom Waaqayyoof dhiisee galche. dhiisuu addaan dhufan, amma yoom ka'uu deema? Guyyaa Yesuus dhufe ka'a. Allahu akbar. Aboo, ammumaan tanaan maqaa isaatiin kaasanaan jettee akkana na goote, hafuurri reefuun tanaa amma eessa kute? Waaqayyo bira jira hafuurri isaa. Amman tana mee hafuurri qulqulluu maal siin jee? Qabrii tana gubbaa hoggaan dhaabbadhee akkanatti si agarsiisu kana ni kaa jee moon ka'u jee? Yaada Waaqayyo eenyumtiyyuu hubachuu hin danda'u. Ani Hafuurri maal siin jee? Hafuurri ni kaa jee moo amman ka'u jee? Hanga Yesuus dhufu haa boqotuu jee moo amma kaa jee? Waaqayyo natti dubbachaa hin jiru baranu. Hafuurri ni baana, Waaqayyoon baana, Waaqayyoon jenne hafuurri. Hafuurri koo waaqumti kan sitti dubbate keessa keef kan fidu Waaqayyo miti. Tanaafuu amman tana gurbaan kun ni kaamoon ka'u yaa urjii teenya. Yaada Waaqayyoo eenyumtuu hubachuu hin danda'u. Isatu beeka kaan maattan beeka. Urjii ati hafuura qulqulluu hin qabdu. Tole. Maalan hin qaba sirriitti hin Hin qaba qabdu, ani haa hin ka'u qabdu. jedhee Hin qabdu, hin qabdu. Mee yoo hayyee yoo qabaatte mee okay yoo qabaatte imma qabriin tun tanaa fi firraa hin hima tanaa fi tun hin jechuun qabriinan meeqaati hayaa tun nama lama moo nama tokko? Ay maali ani maattan beekaree. Hafuurri siin himu. Ani raajaan jiru cubbuudha barri waan Waaqayyo hin jenne dubbachuun. An dhiifama sii godhe. Waaqayyo si haa eebbisu waan dhiifama naa gooteef. Hayyee obboleetti tiyya. Bira kunnee jira. Amma manatti gala qabbana kana keessan ba'e. Laalan amma gammadeetiin Jibriil kanaatu nama na jabaati. Gurbaan ganda kana keessatti illee fira abbaa abdii kana. Awoo dalaguun deemtu.